Okay. Meeqween isin gaafadhu waan salphaa tokko. I and me. Mee garaagarummaa wanta kana eeyutu natti hima. I dhaaf me garaagarummaa isaanii eeyutu natti hima. Isa kana laalla. Look, objective pronoun. Objective pronoun jechuun ama gochi tokko irratti raawwatamu jechuudha. Hima tokko keessa gochi tokko jira kan gochi sun irratti raawwatamu jechuudha. Look, it is a pronoun that receive the action of the verb. Receive jechuun fudhachuudha. Gochi ta'e tokko kan irratti fudhatame yookaan kan irratti raawwatame jechuudha. Akkuma subjective pronoun sadiitu jiru. First, second and the third person. First person gaafa jennu look, me and us. Amma fakkeenyaaf saree tokkotu jira. Sareen sun baay'ee balaafamaadha nama ciniina. Sarechatu na ciniineen jedha. The dog ciniinu maal? Ciniinuun baayitiidha. Bite. Past gaafa ta'u beeti ta'a. Bet. Beetis miti, beetis miti. Bet. Giddu. So the dog bit me. Look, the dog bit I. Injet. Maalifan injedhu? I subjected. Ittiinan hima jalqaba malee ittiin himan xumuru. Ani sarecha rukute jechuun nan danda'a. Garuu sarechi na ciniine jechuudhaaf the dog bit me, not bit I injedhu. Bet inni jedhu kun gocha miino objective kan gochicha fudha. So sarechatu nu ciniine. The dog bit us. We in ta'u asit. We maalif in ta'u? We in subject. We ittiin hima jalqabna. So akkas taane gochi tokko gaafa nurratti raawwatamu wantoota nuti fayyadamnu objective pronoun jedhamu. Torbatu jiru. Torbanuu kunooti. Just look. Yuudhuma hin geeddaramu. The dog bit you. Sarechi si ciniine. Seensi kennu baatu sarechi si ciniine. Gaafa jennu yoo fayyadamna jechuudha. Sareetu isa ciniine amma nama tokkotu okkolaan nutti dhufe maal ta'e? Sarechatu isa ciniine. The dog bit him. He hin jennu. Look. He subjectidha. Kan ittiin hima jalqabnudha malee kan ittiin hima xumurru miti. Kana kan namni baay'een confused ta'u. Kana objective pronoun jechuun bamaqa gochi irratti raawwatamu jechuudha. Bamaqa irraa raawwatama. The receiver of an action, not the doer of an action. The dog bit her. Sareetu ishee ciniine. Ishee hair. In ciniinamte jechuudha. The dog bit it. Sareetu isa ciniine. Tari adurreen tokko dhiigaa yoo nuti dhufte maal taate? Sareetu ishee ciniine yoo jenne the dog bit it. Sareetu ciniine jechuudha. Adurree sana. Sareetu isaan ciniine yoo jenne ta'e immoo the dog bit them. Isaan ciniin they in jennu asitti they maalidha? They yoo jenne subjective pronoun they are good jechuu dandeenya. Isaan gaariidha jechuu dandeenya. Garuu them are good in jennu. Them in objective pronounidha kan gochi irratti raawwatamu. For example, look, he likes him. Inni isa jaallata bakka itti tole yoo jenne he likes him yoo jenne look addaddummaa isaanii. Asi hiidha. Asi garuu himiidha. He inni kun isa jaallatu isa gocha jaallachuu sana nama kan biraarratti dalageessu. Himiin immoo isa jaallatamu sana. Isa gochi jaallatamu irratti dalagaa'u. He likes him. Inni isa jaallata. Look addaddummaa isaanii dabaafadha. Akka kana subjective pronoun warra jennu warra ittiin hima jalqabnudha. Objective immoo warra ittiin himi xumuramudha. Warra kana fakkeenya wal fakkaataa fudhanne akka irraa barattan shakkiin qabu. Hiriyoota keessaniif share godhaa. YouTube keenya subscribe godhaa. Social media Facebook, Telegram, Instagram idhaan namni hundiyyuu akka baratu nuti amma dandeenya hojjechaa jirra. Isinis peejiiwwan keenya like gochuun follow gochuun hordofaa. Love you all. See you next time.